citi balaan baraasii akutu citi nama ergaa kana naa barreessite eebba kee bira ga'iiti gama dhaabadhuu ilaaliiti karaattafi ila eebba kee ila waan bara dheeraa hawwite bira ga'uu fedhiiti karaattafi googisi haa gosu haala jedha waan hin jedhuun qabuuti argitee dhabi maalin godha kan bayi biyyaa si haa baasu nama sin godhi jiruu siin kenni Diisinaariin eenyudha garuu isaatii kana kan ergaseeru. Maalittan beekani maalittan beekan yoona warra teeleetu kaardiitti dhengada guutte dhumeera guutta dhunaan jedhu yeroo beekani yeroo kana namaa barreessu michu. Teeleen itti fakkaatu. Isi waan beekate sa'aatii kana namni naa barreessu namni biraan hin jiru. Lubbuu koo guyyaa guyyaan ija kee arguu caalaa maaltu na gammachiisa. Siin jaalladha. Bilbila kootu bilbila kee teeleedha. Lubbuu koo teelee. Birriina biraa qabu. Kaate lubbuu koo jedhee nama barreessuu jalqabe. Birriina biraa qabu kanaaf akkas naan jedhu. Dhiisi. Yooma amantaa. Dhiisi teeleedha kun hin jedheen. Dhiisi. Kanatu lubbuu siin jaalladha. Teelee yoomii kaasee siin jaalladha. Eenyudha kan kana naa barreessu ani. Kan koof kan kee. Eenyudha kan michuu. Eewun halkan kanaan immoo gaa'ela namaa jeequ. Jireenya kee balleessu jireenya koo balleessitee bilbila kee balleessitee teessa. Nagaa bultee? Nagaa bultanii. Abba. Ati immoo dhuguma dhala kooti. Abbaan akkasuma inni jalatti. Callisi. Afaan qabadee immoo haasa'a. Natti mimee. Abbaa warraa mana kana eenyudha? Abba gaamman beekutti hanuma dhagaa. Anis akkasumas si'a ture. Ati garuu. Maalin balleessan amma abba maalin godheen? Callismee. Akkaataa ciisicha keetirraa ka'e waan hin beeknetti fakkaata. Jettee siree irraa asii ari'attee asii bulchite. Abba maal na ari'atti ana ilma kee na ari'atti isa dhugaa anatu qorra wayii na rukuta jedhee halkan. Callismee. Halkan qorri na rukunnaan ganama kana deebi'ee na rukutaa jedheen baqqadhee akka iddoo jijjiiruuti asarra faayira iddoo tokkotti qorra nee godhe. Na dhageessa. Ani nama Raashiyaatti basaasummaa barateedha. Nama galaana diimaa gubbaatti lafee naachaatiin ilkaasaa rigate eenyuyyuu mookse eenyuyyuu doobsuu hin danda'u. Akkaataa ciisicha keetirraa ka'ee kana baruu dadhabu sitti fakkaata. Haa ta'u qabu lafee naachaa sana ribaa kee waa'ee naachaa natti haasoftee guyyaa koo bada galaana keessa ooluu guyyaa kana guutu. Halkan kee tole. Halkan keetu tole. Guyyaan kee badee dhiisee. Michuu koo nagaa qabime galaanan na nyaachuu. Akkam bultan. Nagaa bulteen talaga. Nagaa bultee akkam michuu koo. Ka'itti uffata kee jijjiirradha abbaa waliin bakka deemnu qabna hin jennee. Haa ta'u nan jijjiirradha. Anis ammasitee cireen dhiyeessa. Haa ta'u rakkoo hin qabu. Abba jalaa gaa lafee naachaa nyaannee deemna ciree nyaannee deemna nu hojjedhu. Kan jedhu mee lubbu. Suuraan kun mana kana keessaa maal godhaan jedhee man. Eessa dhaqaree mana isaa keessa? Hangaafa ilaalu mee waanuma isaan ilaalaa jiran natti fakkaate waan qabee waan hin gadhiisu na ba'a. Dhugaansi jedha. Kaleessa maal godhe beektaa? Callisii. Waa'ee eenyu akka haasaa jirtuun beektu ati? Ani meetuma nama biraa dhaquu fi ajajamuu deemuuni gaafa isaa ilaalu waa isaan dheekkaman natti fakkaate. Si dhagee kan akka isaan si dhageenya. Hojii keenya kanarra nu adeemsisuuf yaati. Sallee sadannaa miti walliisnee sadanna yoo dhaanu. An kan hin jiru mee lubbu.
Wayna maadhiisne wayee koof wayee kee kana yoo haasofne wayyu. Maal haasofnu? Iyyatti koof suni akkam. Iyya maali? Waa'ee maali haasofnu? Gaaffii koo akkam goote? Gaaffii maali? Gaaffii jaalalaadha. Ati bareeda nama gaariidha. Amalli keessa amala gaarii qabda. Garuu akka honkoon abaartee duute. Maal jette? Dhaabbadhu hafi malee nama mataan isaa deemetti nu heeruminaan jette. Baga dhaqan isaana. Baga du'an. Jechuun naaf hin galee maal jechuu keeti? Waa'ee akka hokkoo taasaa jirta baga deemte baga duuteenaan jechaa jirtaati. Eeyyee kamee waan biraa maal sidhaachisa akkoon kee? Atamma na gaddisiisuu fi bo'oo asitti kanaan booddee waa'ee akka hokkoo akkatti natti naasuuf. Yoo si dhaggeeffatan ati keessuma dabarta. Namni mataa rifeensi keessa lixaamne ogeessa. Dhugaasii jedha. Ogeessa waan taateef as tajaajilaa jirta kam? Ogummaa keessummeessaadha no? Ilaamee animee Turkii deemee jechuudha. Rifeensa kana beersaa isaa dhaadhee akkasittiin Mudasitti firfirsu ta'ee dhaani shaafee ni jedha. Ogeettii koo. Dhiisime raajiin ta'e dhiisi. Sammuun natti hin jiru maaliifan hin jeeqamu dhiisi. Kanan akkas xiqqoo jeeqamaa jiru yoo ana ta'etu. Eda galgala ta'ee fiilmii ilaallaa jaartii koo wajjin. Utuu fiilmii ilaalluuti gidduutti akkasiin jaalalaa kun baay'inaan iccitii dhagaa. Iccitii na baasiif ta'a ogeetti gaa. Nama seera beeku iccitiin dhoksan jedhee. Ogeessa seeraa fi dooktarii iccitiin dhoksan jedhan. Kanaaf jedheeni achi booddee teekistiin gaafa galu gaafa teekisticha bantee ilaaltu isheenii ija kee bareedaa kana ilaalaa ooluu kootti baay'een gammadan jettu. Abidda qabate kamanatti. Iccitiidha kunis itti mun barbaachisu garuu isheen sireema keenyarra bultee ani soofaarra bule. Anammoo wanta barbaadu akka nama seera beeku tokkotti akkamittiin akkan shamara gaa'ila koo diiguudhaaf teekistii kana argite akkamitti akkan bira ga'uudhaatti. Kanan barbaada. Tole duraan dursanii gaa seerri maal jedha isa jedhu hubachuu qabna. Ogeet seeraafati waliin eegtanii isin walitti buutanii beektanii seeraa wajjin. Piliis fala naa falatam. Akkamitti akkanii qaama kana bira ga'ee tarkaanfii irratti fudhadhu. Tarkaanfii hamaan fudhadhu nama seera kabajuudhaan. Suuta dheen gorsa rakkina qabu. Suuta dheen itti haasa'a. Tasgabbeessee qofaatti waameen itti haasa'a rakkina qabu. Waan biraan godhu garuu fala isaa qofa natti himata. Ana bukkee ma dhufteetti ija seeraadhaan maal jedha isa jedhu dursiisitti maa seeraan alaa wanta hin godhu qabu. Kanaan sun siin jedhan immoo wantoota furmaata ta'an sitti himuu danda'a. Haa ta'u isuma natti migiifti isuma natti. Tole egaa furmaati jiru. Furmaata lamadha. Lama. Seetanni teekistii tokkoon jireenya koo jeequu barbaadee furmaata lama fidattee dhufteetu immoo ati dhuguma ogeettiidha. Tole dhaggeeffadhu qaba. Ni jalqabaa bilbilcharratti bilbiltee eenyummaa nama sanaa beekuudha. Haa ta'u isa yaaleera isa yaaleera. Kabajamoo mana murtii isa yaaleera. Isa yaaleera bilbilli sun cufaadha. Galgalas cufaadha ganama kanas cufa amma san dhufaa jiru yaaleera cufaadha. Tole inni lammaffaa immoo teelee deemuudhaan qaama nama sanaa adda baafanna jechuudha. Baga gammadde kabajamoo mana murtii isa dhugaa kan akka tinatti himtuun beekaan fiigaasi bira dhufen eessatti baqatu amma namni yeroo rakkatu seeratti baqata kanaaf eessitti baqadhe isa dhugaa egaa amma dhannee nama sana eenyu akka taate baramee na biraa ga'u kanaafuu abeetiidhaan miindaa barbaachisu siin dabala hooggansa koo jalatti bashaatee akkati jiraattuun godhan warra kana caalaa akkati jiraattuun si godhaati nama kana dhaqiitii teelee ga'inaa baasii naafiti kanuma qofa naa rakkatu. Abbaa fira. Dhaggeeffachaa jirtamni ana ogeettiin dhugaa seerarraatti taakkoo tokko bitaas mirgas hin jedhu. Akkasumas callisnee teeleedhaan eenyummaa nama sanaa hubachuu hin dandeenyu. Dursinee mana murtii deemnee waraqaa eeyyamaa waa'ee nurraa eegamu. Ergasiitii booddee teeleedhaan eenyummaa nama sanaa hubanna. Adeemsa kanaan yoo si taate hin goona. Egaa ani amma manni murtii waraqaa baasee maal jedhu kanatti michuun mana warra isaanii deemti. Mana irra deebee fuudhuu korra immoo amma ariitiidhaan tun akka qabdee wayya ture hin taane egaa waan godhanii jiru. Isarratti ani bara durii maalan ta'e si. Bara durii keetiis dabala shatii urmaas. Maal jechuu barbaadde? Baay'ee si kabaja baay'ee si jaalladhaa callisiita. Akka falli jiru. Adeemsa kanaan ala falli jiru. Galatu gaa'ela koo naa hambis ta'ee dhufe rakkinaan qabu akkas jettee manuma kana keessaa amma hojjettaa rakkinaan qabu. Guyyaa gaarii. Haa ta'u guyyaa gaarii qabaadhatis. Haadha seeraa guyyaa gaarii qabaadha. Guyyaa gaarii. Haa ta'u. Guyyaa gaarii qabaadha.
Ogeettii ko ati yoomuma seerarraa gadi buuta. Dabala nama kan keentaane koo jettee waamuun seeraan akka nama arjabsiisu beektaa? Anallee akka jaalalleewwan keetii san akkana adabsiifne. Abbaa firaattu haadha firaa wajjin wal dhabee. Si oduun yeroo kaan nagaan siin galle har'a isaa kan dubbii ta'utu dafee sii galee. Dabala kai bayam. Bilbila kanas abbaa firaatii geessu. Oduu kana immoo akka mana kee dhaqiitii obbo Tufaatti miti. Tolee kan jettaa sayyoo nama tokkorraa dhageenyaan mana murtii tola gara namatti. Abbaa firaa maal taatanii? Obbo Tufaa wajjin wal loltamanii? Galeera. Inka saare bini mana kanatu. Ilkaan lubbuudha ka. Ilkaan ishee namuu kun bishaan tokko ajajatee dhaaba lamaaf inka saaruma. Bofichatti sin iddee laata? Bofichatti sin iddee? Bofa maali? Isa na iddee ka. Maaltu si iddisi? Kara lubbuu sana iddeetu. Karumaadha warraas iddee laata jedhima. Balaansi haa iddu. Balaansi haa iddu irra hin deebi'a. Hojii kanarraa adeemuu barbaadaati. Eenyutti akka haasaa jirtu beektaa? Dhiisati. Kan koo dhiisata. Kan koo rakkoo nama guddaati dhiisata achi hin geenye. Maal taate maalirra geessanati lubbuu wajjin? Lubbuu? Hin jedhin akka nama qaaraa cidhiine. Rakkina keenyatti. Abboo ishee gaafa dubbadhu. Funyaan urgufuutti naa ka'e dhiisi rakkina kee qofaanatti naannatti hin jedhiniiti ana. Hidhii kee irratti urgufinii siin jedheen rakkina kee qofaanatti. Jaalala keenyatti bishaan dhuge. Kan lubbuu bishaan dhuge. Maaltu ta'e immoo? Maaltu ta'e? Garaan laaftuu feeti. Garaan laaftuu feeti. Eenyu? Hidhii keef qaba. Maal akkas urgufuun? Hidhii ormaa fakkaata yeroo akkas ittiin taphattu. Maalan godhane waan isinirra hin geenye sanarra geetu. Maaltu si dhiisime? Dhiisan garaa kun ammoo geessi. Hankee maal rakkina maalii qabate gaa'elatti hin galaan haadhaa fi mucaan dhiisee ba'e bakke. Siree dhiisanii soofaarra guluu beektaati. Siree irra hin jire gaafan akkas galagaluu lafatti. Lafan bulee na beekaati dhiisa. Dhugaatti? Isa dhugaa. Keessan sin taane? Lamaan keenyaa hin taane gaa? Anaa hojii walitti fidinii hankee dhimma kee. Kan koo dhimma cimaadha. Kana gosti maadha? Maal si gargaaru amma si maal si gargaaru natti anatu iddoo malee dhufeeti. Maal si gargaaru? Wayee lubbuutu edhaa. Maaloo shaafe piliis. Piliis hidhiin kun yeroo biraa si gargaara ittiin hin taphate. Piliis hin fayyada. Hin fayyada akkasii ittiin hin urgufin. Bishaan dhugeen jedhee wayee koo wayee lubbuutu. Rakkoo qabu waan isaan natti himate maal ta'e walatti. Humna basaastummaan qabu hunda utuun qusatiin hin fayyadame. Isa booda garuu salphina ta'e dhuma isaatu. Tole. Bilbila haaraarraa fudheeni. Bilbila waan isaan beekamne irraani. Edda galgala naannoo sa'a afuritti. Sin jaalladha lubbuu koo. Si malee jiraachuu hin danda'u. Jedheen itti erge. Halkan hankoos rakkinni koo halkan uumame. Halkan nuun ta'u anaasi isa dhugaa guyyaa qofa jiraannu laata. Halkan bannu jedhe. Halkan bannu isa dhugaan jedhama. Moo eegumsa fakkeessinee biyyaa baanu laata halkan. Qabeenya keessan kana gurgurree bannu jedhe. Balaansii haa gurguru kaa. Balaansii haa gurguru kaa. Maxxanne. Warra teessee qabeenya koo gurgurtaa. Ana gad deebiisii wajjin taayaa saawwate. Rakkina keetti deebi'e. Waan gurguru hin qabu. TP reform waan tokko hin qabu. Tole achi booddee hoo. Isa booda gaafan itti barreessu. Wanta jireenya keessan abdii kutattanii beektu. Namuma saggoo deebiin sheeme barreeffamaa miti. Qottoodhaan mormana kuttee malee. Isa dhugaa anaa kuta. Anaa kuta. Maal kutatee oolaa? Anaa kuta. Anaa kuta.
Achi booddee maaltu ta'e egaa? Achi booda miseejii gabaabaa. Ani gaa'ilan qabaa nan jeeqin. Siin jettee? Naan jettee. Lubbuu kanatti. Yoom eerumu isaanii guyyaa qofaa argina ijoollee durbaa kun. Gaa'ilan qabaa? Gaa'ilan qabaa naan jette. Gaa'ilan qabaa nan jeeqin siin jettee? Maaloo inni kennu urgufi turi yaadannaa dhufaa irraan urgufi. Na jalaan sirbisiisinu. Gaa'ilan qabaa nan jeeqin siin jettee? Akkasuma naan jette. Sa'aatii meeqatti kun? Noo sa'a afuritti. Sa'aatii afur. Sa'aatii afur akkas. Achi boodoo? Achi booda maal abdii maalii qabare? Bilbila sana fuudhee lafatti keessaa baasee siimichas cufeen. Hin cufte? Naan cufee ergasii. Haa ta'u akkana gootu lakkoofsa kee yaadatta asirraatti ergite. Isa qofaanatti ergime. Duwwaa 9. Tur naa horsine. Naa kadhachuufi jaarsummaa naa kadhachuufi. Maala jaarsummaa sii kadhadha ture rakkoo wayitii kan fedhaatee ture. Dhiikeen urguufi dhiisi. Maata ol kaa buustaa dhiisi. Lakkoofsicha natti himati. Duwwaa 9. 11. 99. 99. Kottu. Galii bayi. Maalan galee ba'a isaanan ba'a. Michuu. Jireenya harkatti badee. Michuu koo. Ati. Maataa ta'e. Galatoo miti. Maan? Miidhaa gamee qasiiti. Dachaa lama sii godheera. Dhugaa? Isa dhugaa. Dachaa lama kottu dachaa lama maali? Dachaa afur. Ji'a afuritti sii kaffalama. Maal ta'a? Dachaa afur kana booddee ji'a afur afurii sii kaffalama. Bilbiluma sammaa sana diikadee fi miindaan koo dabalee. Kan biraas qaba qabadhaa. Dhiisi. Duwwaa 9. Dhiisiin jedhe. Dhiisi. Rakkoon furameera. Rakkoon tokko furameera. Ankoo gaa'elli koo sirrateera kan kee dhimma mataa keeti. Jedhete. Kottu waa fedheefi. Ankoo dhimma mataa isaati? Hamma hidhii kee urgufu miti. Ofii kee mana keessa deemtee urgufamuu dandeessa. Egaa bareedduu ko mucaa shaafee jedhamu kunis sammuun isaa karaarraa kaatee anaanis karaarraa na kaachisee ol. Isa dhugaa. Anis hin jedhu qabu isa dhugaa dhiifama naa godhi maaloo seexanannatti dhabate seexananna dogoggorsee dhugu. Ani mee seexanni kun mee achiis seexananni dogoggorsi jettanii nu baaftan. Egaa asiis immoo nu baasuuf deemtu. Eessatti akka nu ergitan immoo hin beeknu. Asii dabaree eeggataa jira. Maal akka nu gootan. Ana siiniiseera doo rakkina qabu. Bareedduu ko. Amma gaarra galgalaa. Fiilmii asii ilaalaa turre immoo gaa walumaan ofirraa buune akka hidhaatti osoo hin taane otoo hin qabin eenyummaa keenya gadhiisne maaltu jiru ani gudduu firaa malee isa dhugaa siin jedha mataa kee kana immoo kana sooftuu ofirraa hiikte ati immoo maal of xaxxee teessaa mate isa dhugaa ati yaada firaa la kottume la mata dhukkubbiin eessa beektaa as saggoorra teesse nama dhukkubsuuti seexanatti. Isheen dhuftee yeroo manaa bahu haasofsiiftu kun saggoorra si teessi. Achii saggoorra teessee nu baafte bakka jireenyaa sana. Mataan kee akkam? Maal jedhamu? Si dhiise? Waa dubbisaan jirtu ati gidduu kanaa haadha fira. Maal jechuudha? Mataatu kilkilsii jedhamuuti duwwaa dhawu. Haa ta'u ka. Kan balleessu si kan gajjedhee miila dhiqummoon. Bara fuggisoo kan. Al tokko kun bara abbaa faa keessa dhaladheera ta'e jedha. Abbaan yeroo irratti waan dur yeroo nuti bakkeedhaa gallu warri haadha manaa nu yeroo ala dhaabbanne jennu haati manaa waan qabdee gadhiistu wallaalti. Isa dhugaa siin jedha. Bara sana obbo Gista Fidalati. Dhugaa. Obbo dhufe. Nagaa bultani. Nagaa isaa galatu abba nagaa kottuu itti deebii gidduutti dhiistee kaate. Jilba kootti na buuftee irraa xaragime. Jilbatti na buuftee irraa xaragi. Abba baga gammaddee ilmi kee teesse miila dhiqachiifachaa jirti. Kaalsmooliin? Kaalsmooliin? Maali sitti qorra naan jetteesu kaalsii maa waliin naa miicaa turte irraa baasi michu. Michuu irraa baasi. Maaltu ta'aa jira natti himuu dandeessaa? Abbaniis waan tokko yaaddee kun waan badaa miti. Waan badaa miti yaaddee. Wanti dhaa'uu keewwatteeti
maal goanti ano akka kanatti mi jedheetu itti agarsiisu wala akkasitti mi jedheetu itti agarsiisu Akkatti bigan. Hin beektu ishiin. narratti hafee maal eessaa beeku ijoolleen si ana abba akka bara keessanii miti isa dhugaasii jedha akka bara keessanii miti Ol qaba. Bichuu. Maaltu ta'aa jira natti himuu dandeessaa? Jalqabaa ofii dhiqachaan ture inni dhufnaan inni dursa laadheef. dursan alaatti Bichuu atis moo soba isaasitti dhufe jechuudha. Otuun argaa jiru harka isaa, otuun argaa jiru miila isaa. Ol qaba. Ol qaba. Ani kanan jedhu maqaa gaafa mogga'u maleekata arrabarra nama buusaa jedhu. Kan kee kana seexanatu arrabarra na buuse moo akkamittiin ol qabaa siin jedhee gadi qabaa na jalaa taate. Ol qaba. wal eeggachaa suuf nu abba Cut it mich! Mia via! Amma iddoo keenyatti deebinu. abba fagaatiin mooyaa fiinu